Obbo Lidatu Ayyaaloo fi xiinxalaan siyaasaa Ayyuun keenya Jaawar Mohammad gartee dheengadda interview waliin dhiyaatanii shayxaana moo ilma namaatu obboleessa keetii jennaan a'uuzu billaahi mina shayxaana rajiim jee jechuudha. Kowkoloo jeesi. Anniin maraadhee namni dhiiga namaa dhugu, namni dhiiga abbaa gadaa dhugu, namni dhiiga battii orga isaa dhuge, namni dhiiga Hacaaluu hundee isaa dhuge. Namni dhiiga gartee Oromoo waggaa 27 wayyaanee wajji dhugee kophaasaa amma waggaa 7 dhugu jiru obboleessa naa taa'ii jeensi galee dhugaadha. Shayxaanni obboleessa nama qulqulluu ta'uu hin danda'u jechuudha. Sanarratti dhibbatti ani jawween deeggaraa jechuudha. Yaada sirrii, yaada eebbifama, yaada qabatama, yaada yeroo isaa eeggate, gaafii bireeddu deebii bireeddu harkatti. Tabara kanaa ajeetiin galmeessaa jechuudha. Amma namoota garii garraa obboleessa isaatii, maarree isaatii, miitirqishoo isaatii, zubbii isaatii hajuu. Adeero diina jechuu hiikaa beektaa dura. Obboleessi garaa tokko wajji dhalatte yoo si jeese diina keeti. Jaala jechuu beektaa dura. Foonii miti jaala jechuun yaada ka jaala se. Foon namaa fedhu Tigree ta'a, fedhu Amaara ta'a, fedhu maal ta'a, fedhu Soomalee ta'a, fedhu Kambaataa ta'a, fedhu Walaayitaa ta'a, daazammaara foon isaa. Kan nuti irraa haajaa qabnu foonii miti yaadarraa haajaa qabna. Yaadammati lidatuun Oromoof qabuutu obboleessa moo yaada lidatuun amma oofu jiruutu Oromoof obboleessa uumamoo yaada shayxaantichi oofu jiru. Sabboonummaan Oromoo dhagartee alagga nama keessa galchitee Oromoo xiqqeessitee sabboonummaa tokkoffaa wanniin dhabamsiisuu qabu sabboonummaa kan inni irra duuluu qabu sabboonummaa kan inni cabsuu qabu sabboonummaa jee abbaa gadaa fixu kana ka Oromoo itti naanneessee fixu kana moo khalakkii nama fixuun hin taatu namni yaada isaatii du'uun qabu namni namummaa isaatiin kabajamu qaba jee ka mormu kanaatu obboleessa keenyaa jechuudha. Saniifuu yaadaa fi foon adda baasaa. Foonilleedhaan ragaan ati abiyyi Oromoo ta'uu qabdu hin jiru jechuudha. Namni Jimma keessa maqaan Abiyyi Ahmad Alii jaamu hin jiru. Jimma keessa namni urjinaalli maqaan Abbaa Giddii, Abbaa Bulguu, Abbaa Garoo, Abbaa Raagoo, Abbaa Maarree miitirqishoo duubaa qaba. Urjinaal Jimma. Namni dhugaan Oromoodhaa namni Jimma wanni beeytuun yeroo hunda Abbaa Raagoo, Maarree Abbaa Raagoo, Abbaa Bulguu. Miitirqishoo Milliyyoo Abbaa Raagoo, Abbaa Gaattiraa. Maarriyyoo miitirqishoo Abbaa Cabsii, Abbaa Gangalchii. Kana duubaa qabaa jechuudha. Sigale. So dirqama Jimma dhalateef Oromoodhaa afaan Oromoo dubbateef Oromoodhaa jechuun sin jiru. Ana amma dura waan kana haasayeetiin ture. Maqaan kee Mahammad ta'eef Musliman taatu. Maqaan kee Kabbadaa ta'eedhaaf gartee kiristaanan taatu. Ka kiristaana si godhu hujii teetii. Ka gartee Muslima si godhu hujii teetii. That's why you believe it. Sanii jeetiin amma dura dubbadhee ture. Oromoos ka si godhu Oromoof maal gooteedha. Namni Muslimni yoo imaanaan madaalame Oromoo ta'uudhaaf sabboonummaan madaalamuu qabda jechuudha. Oromoo gatii kafaltee moo Oromoof gatii kafaltee moo Oromoo gatii kafalchiifte. Namni fuula dura kee duratti ilmoo nama gudeechisu. Namni fuula kee duratti reefa kee ajjeesee hareera rarraasee oofu. Mee ilma kee kaa akkami? Mee naa himi? Ilmummaan ati isarraa himattu, obbolummaan ati isaan dhaadattu naa himime. Nama kun hin ta'u jee lidatuun nama jalqabarraa akka Jaawarfaatti mormuu ture beeki namichi kun hin ta'u jee. Sigale hin ta'u jee nama jalqabarraa mormuu ture.
yoo obboleessa ta'e inninis Daani'el Kibret hammatee taa'u jira. Dabarsiitii Biraanuu Naggaa khaduraan qinijjit waliin lidatuu fi qinne wanti bar lidatuu fi geetaa wanti narraa himigaa qaallicha shayxaana ministeera barnootaa kan Biraanuu Naggaa kan saahiba turanii jechuun jaallan turanii jechuun Biraanuu Naggaatii wajji harka walirra kaa'atte Geetaachoo Raddaatii wajji chiis jecha Hai Oromoon akkamitti Oromoo fixaa Oromoo buqqisaa Oromoo jeesisiisa mee wahuma saba Oromooti ilma Oromooti Oromoo godhe naa mee waan Oromoo godhe malee namichi shayxaan no wahuma Oromoon itti ilma kiyya juu naa hime ilma barkan qabaachuun si barbaachisuu bar akka gartee huf jettee bar hafuura fudhattee si galee gaafa inni guddatee bakka siingee caayaatti hin taa'uufi akka inni si gudeeduufi miti akka inni si jeesuufi miti akka inni gibira jeesi gidirsuufi miti wanni ilma ati qabaachuun si barbaachisuuf maali mee maaliin ittiin dhaadatti mee Oromoo Abiyyi irraa maal harkattee ittiin dhaadatti khasaaraa malee Finfinnee meekaappii dibee meekaappii maroomni irraa dhiqee fuula jaartii ama 80 fakkaattu tana Finfinnee tolchee maar watara outletii ni qabdi bakka bishaan bahuu ni qabdi Finfinneen keessa sigale jarjaraan akkanuma fuudhaniituma dachii meekaappii godheetuma meekaappiin irraa dhiqamte ganni dhufna sigale qaallittiin Ingiliz tadheen gadda dhayte bakka itti footoo haasan dhabdeeti fooqii gubbaa dhaabbattee footoo wajji haate sigale akkana isa ajaa'ibaa sanu sigale mee kana rabbi sodaadhu kana ilmi kee Oromoon bar yoo an keetil inni nuu keeti takkaasi ifiin hin jenne yoo inni illeen keeti an siinjee baqachuu qabdaa bar kun kiyyaa miti jette beeyim magan jette falfalaan saanii eegee dhiigaa sigale namichi eegee dhiigaa sabaa sablammii hunda dhiiga dhugu jiru kun kiyyaa miti jechuu qabdaa Oromoon bar nagaya labsa aadaaf safuu qabaa bar aada qaba yoo wallo lekkatti araaramu qabaa kun aadaaf safuun qabu bar kijiba dhiira kijibtu sigale maaliin obboleessa meenaa himi isaanii mi khadeen gadda hiriira san kabaase nuti sirri keessa beena gaafa hiriira Finfinnee baasee Hacaaluu ajjeeftee galatoomii kanuma fi Jaawar qofaa gaafa jedhaniin Jaawar illee isiniif hin ajjeesa jee waada seenee jala maree gurbaa qaniin hin geenye rabbumaa baasee obboleessi khasijjeesu khasijiraachisu moo khasijjeesu erga obboleessa ta'e Hacaaluu maaliif ajjeesa erga obboleessa ta'e Battee Urgeessaa maaliif ajjeesa erga obboleessa ta'e Daadhii Galammaa ajjeesa erga obboleessa ta'e Mahammad Harargeetti maaliif bineensa nyaachisa reefuma isaa fuudhee maaliif awwaalchise sigale mootummaa keessa taa'ee nama dho'isisee beenu sigale Daadhii Galammaa maaliif ajjeesise Abduu Jabbaar Hussein maaliif ajjeesise erga obboleessa ta'e okay erga obboleessa ta'e Jaawar Maammakka Kursi jala qabnachuu maaliif hidhee gurbaa buskuta mana hidhaa seene lafee callaa tana gannuun baafne obboleessa akkana si godhu obbolummaan isin beeytan kana moo khasi wajji lolee bineensa akkana si godhe sirraa buqqisuu deemu kanaatu obboleessa keeti moo sigale kamtu obboleessa keeti atumti filadhu kamtu ilma keeti lidatuun gosa fedhe haa ta'u bineensa illee haa ta'u ilma namaati nuti kan deeggaru jirru kan jala yaa'u jiru yaadicha malee foonii miti duraan isiniin jennu jaala qabsoo maaliif waliin jedhamu lubbuu nama walii kennu jechuudha obboleessa garaa tokko baate caalaa bar jaalaat sitti aanaa amma oggii namni hundi karaa oggii yaa'u jaalmarroo jechuu kana jaala kana dubbii fooyyeseete jaala kana safaata si fakkaatte أنا في سبيرتي وان قتيت تنبافني في سباتة تو ملجيس قروا والرهيكا
jaalaa beeku biratti jaal jechuun nama lubbuu dabarsee sii kennu jechuudha. Nama si duroo du'u jechuudha. Nama yaada kee qabu. Yaada inni qabu qabda yaadaatu walii jaala isin godhee obboleessa isin godhee waliin isin ajjeesaa jechuudha. Yaadaa gargar isin baasee diina walii godhaa jechuudha. Amma Abiyyi Jaawar osoo arkee kam godha hokkotatee nyaatu. Obboleessa isaati. Obboleessa isaati. Haya badabu. Marroo dirribaa afaan gatii kennaniiti obboleessa keenya. Mee isaa wajji mari'anneeti Oromoof nagaa buufna jedhani maaliif wajji mari'atiin san obboleeyyanii hijibaan wayyaanee wajji dhaqeeti mari'ate haadha Tigraay irraa du'a dhaabe haadha Oromoo irraa du'a dhaabuu didee aangoo barbaadan 4 kiiloo kursiin namni tokkicha bakka takkitti qofa mee eenyu kursii 4 kiiloo jedhani Oromiyaa keessatti aangoo adda qooddanneeti kursi federaala sijala qabnaa jedhaniin sijala mee 4 kiiloo maaltu dubbate kiiloo kee rabbi gataa buusu bakka deemtu bakka teessutti mee 4 kiiloo maaltu dubbate 4 kiiloo kursiin takkittiidha bitirkishoon takkitti Oromiyaa keessatti teenyee aangoo adda sheer godhanne wajji qabsooyne sheer godhanne nuti dandeetii teenyaan biyya teenya tajaajilaa jedhani abadan wadallootaan ichi fedhu rafaa jeeni fedhu haa horii ajuun kana malee nama kana mayyaadu aangorran kaa'u sigale ji'ee jalaati ta'e hundi nama obboleessa sigale ummanni keenya dammaquu qaba sigale buufaa gartee faarsee bulaa fi sakkaree iyyaan asirraa iyyuu kana ummanni kun ummata gartee afaan isaanii khireeffate piippiin irraa khireeffatte afaan isaanii mana uggii khireeffatte dirqama baati kafalu qabdaami dirqama san baachaa jiran faarsee bulaa jechuudha feesbuuka isaanii miidiyaa isaanii ni khireeffata khireeffatanii jira warra afaan khireeffate kanaa wajji yeroo ta'een gubin obboleessu Oromoon dhumaa jira buqaa jira ummanni beelaan dhukkeen irraa haa jirti kana isaan badhaadhinaa maarre janii dachii meekaappii dibanii sigale magaalaa takka tolchuudhaaf bar injiinarri dizaayin godhuun waggaa meeqarraa fudhata bar bishaan asiin baha masgiidni asii cherchiin asii sagaraan asii maggabayaan asii moollee asii mixiqqishoo waa hunda dizaayin godhee fixee lafaa bara akkanumatti oreeniituma dachii meekaappiin godhu namni sigale namni gartee khanafaa jijjiirama jeesit dhaadheessu maaliif ummanni kun kireeffamee jira ummata kireeffamee wajji yeroo teessan hin gubinaa dheengadduma Jaawar Oromoo miti maarreen Oromoo miti faarsee bulaan jechuun turre